السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليكيا كبجمو في جالتمو أكم نرتنا غجرتو بغجراتنا سنين جيتشا سينا مسلموتا بيا كينيا بكت دامن الراماس كان تفنوتها ندوك بوا أسي يكون أملاك جارا كل سلفا كيسا بركم تكو في دبالما ترباتا ما أكلا كوسا أوروبا ergaa mootummaan zaagwee tan jaarraa lamaaf bara 1137 hanga 1170 biyya qabattee bulchaa turte kufteen booda namtichi Tasfaa Iyesuus jedhamu ani mootii Habashaati hortee Salmoonawaati jechuudhaan aangoo qabatee maqaa yakuunuu amlaak jedhamuun gaafate. Mootichi kun kan mootummaa Habashootaa yeroo jalqabaatiif hundeesseedha. Akkasuma mootummaa Salmoonawaa tan Habashoonni itti of hirkisaniif mootii jalqabaati. Kaayyoon isaatis mootummaa kiristaanaa biyyattii keessatti gadhaabee mootummaa islaamaa tan asiin olitti maqaan isaanii dubbatamte kanneen cabsuudha yookaan immoo balleessuudha. Mootichi kun akkuma aangoo qabatee mootummaa islaamaa ifaatti jedhamtu to'annoo ofii jala oolchuuf lola itti bane. Musliimoota baay'ee ajjeesee ummanni muslimaatis lola isaa kana ofirraa deebisuuf qabsoo cimaa taasisaa turan. Haa ta'u malee kaayyoon inni barbaade sun bakka inni barbaadu hin geenyeef qabsoo cimaa ummanni islaamaa waraana isaa ofirraa qolatuuf waan taasisaniif mootichi kun akka hawwii isaa sanitti mootummaa islaamaa tana to'annoo jala oolchuu osoo hin danda'in bara 1285tti akka lakkoofsa Awurooppaatti du'e. Erga inni du'een booda mootummoonni isa duuba dhufanis akkuma isaa sanitti muslimootan lolaa turan. Mootummoota islaamaa sanis cabsuudhaaf lola hedduu adeemsisaa turan. Garuu muslimoonnis qabsoo cimaa godhanii ofirraa deebisaa waan turaniif cabsuu hin dandeenye. Bara bulchiinsa Ahmad bin Ibraahim keessa muslimoonni iyyuu isaan cabsanii waggoota 15 oliif aangoo isaanii irraa fudhatanii turan. Waa'ee mooticha Habashaa kan Imaamu Ahmadin wal waraanaa ture bira yoo geenye bal'inaan hubachuu ni danda'ama. Atsee Amda Tsiyoon erga mootichi Habashaa kan yeroo jalqabaatiif mootummaa hortee Salmoonawaa hundeesse yakuunuu amlaak du'e ilmi isaa Yajbaa Tsiyoon kan jedhamu bara 1285 hanga 1294tti aangoo dhaale. Ilmi isaa kun erga du'een booda ilmaan isaa aangoo irratti waan wal dhabaniif mootummaan Habashootaa ni dadhabde. Ummanni muslimaa carraa kanatti fayyadamuudhaan yeroo humni Habashootaa laafe kana saamatanii humna isaanii cimsatanii jiran haala gaariin gurmaayuudhaan miidhama as dura mootichi Habashaa isaan irratti adeemsise harka bahuu jalqaban. Lafa isaanii tan Habashoonni fudhattee deeffachuuf carraaqqii cimaa taasisan. Haa ta'u malee mootichi Habashaa Amda Tsiyoon kan jedhamu aangoo qabatee walii galtee Habashootaa akka argamu taasisee jira. Humna isaatis akka cimu godhee jira. Kana booda mootummaa islaamaa tanneen as dura waa'ee isaanii dubbannee dabarsine san lafaa dhabamsiisuuf ka'e. Mootummaa islaamaa Fatgaar tan jedhamtus cabsuudhaan mootummaa Habashaa jala galche. Bara 1316 naannoo Daamot kan qabeenyaan badhaate weeraree to'annoo isaa jala galche. Ummata Hadiyyaa kan islaama turanis weeraree namoota hedduu booji'e. Mootiin Masrii Sultaan Al-Naasir Muhammad Al-Qalyuunii jedhamu kiristaanota Masrii irratti miidhaa geessee manneen amantii kiristaanatis diigee jira oduu jedhu dhagahuun Amda Tsiyoon gara Masrii xalayaa erge. Ergamaan isaa kun bara 1325tti mootii Masriitti geesse. Xalayaa tana keessa manneen amantaa kiristaanaa kan diigame akka ijaaramu yoo akkas kan hin taane laga Abbaay hidhuudhaan akka gara Masrii hin yaane goona. Masjiida musliimoota Itoophiyaatis ni diigna jedhee sodaachisaa godhe. Mootiin Masrii immoo jechoota isaa kana ajaa'ibsiifatee deebisee jira. Amda Tsiyoon bulchiinsa mootummaa kiristaanaa bal'isuuf lola musliimoota irratti bane ittuma fufe. Masjiidota hedduu diige, haarawaas akka hin ijaaramne dhorge. Qabeenya musliimootatis gar malee saame. Mootichi kun isa dhugaa mootummaa Habashootaa hundeesse jedhamee fudhatama. Musliimoota miidhuu keessatti daangaa dabruu isaatiin beekama. Mootummaa islaamaa ifaatti jedhamtus weeraree musliimoota baay'ee fixee mooticha ifaat Haqaddiin kan jedhamus booji'e. Haa ta'u malee obboleessi isaa Safraddiin kan jedhamu waraana muslimaa cimaa gurmeessee mooticha kanaan loluu jalqabe. Si gorra'aa
morma sirraa mura jedhee mooticha Habashaa kanatti dhaadate ture. haa ta'u malee mootichi Habashaa kun lola cimaa itti bobbaasuun waraana isaa cabsee isas ajjeese. Atsee Daawit Seef Arraad bara 1380 akka lakkoofsa Awurooppaa mootichi Habashaa Niwaay Maaram duunaan Daawit aangotti ol bahe. Innis akkuma abbootii isaa duula farra Islaamaa itti fufe. Ji'a Seeftember bara 1381 Jimaadil Aakhir bara 783 akka lakkoofsa hijiraatti waraana qopheessee gara Asawaanitti qajeele. Waraanni bakka Urbaan jedhamu gahee musliimoota irratti miidhaa guddaa geesse. Yeroo kana Phaaphaasiin mootii Masrii Abuunaa Maatiyos jedhamu lolli Habashaa keessatti biyya musliimoota irratti adeemsifamaa jiru akka dhaabatu jedhee ajaja dabarse. Jalqaba fedha Phaaphaasichaa hin turre, garuu booda xalayaa barreessee jira. Mootichi Masrii Salaah Zeenaddiin Abuljuud jedhamu qaadii Burhaan Ibraahim Addimyaaxii jedhamu xalayaa tanaan erge. Ji'a Oktoobar bara 1381 guyyaa Khimsaa Rajaba 27 bara 783 akka lakkoofsa hijiraa qaadii Burhaan Misriin irraa gara Habashaa deemsaaf ka'e. Ergamaan kun xalayaa geessee ji'a Juunee bara 1383 Jimaadil Aakhir ji'a torbaffaa bara 785 akka lakkoofsa hijiraatti gara Masrii deebi'e. Kana booda Daawit gara Masrii ergamaa ergee ture. Ergamaan isaa kun gaala 21 kan meeshaan itti fe'ame qabatee gara mooticha Misrii geesse. Daawit bara 1397 akka lakkoofsa Awurooppaa irraa jalqabee musliimoota irratti duula jalqabe. Namoota hedduu fixee qabeenya isaatis balleesse. Kitaabota Islaamattis gubee jira. Ummanni hedduun amantii kiristaanaa akka fudhatu dirqisiisaa jira. Hooggantoota Islaamaa keessaa kan hin fudhatin Sultaan Sa'aadaddiin kan jedhamu qofa. Sa'aadaddiin irruma deebi'uudhaan qabsoo godhaa ture. Qabsoo cimaa taasisee qabeenya musliimoota irraa saamame isaaniif deebisuu danda'ee jira. Boojuu diina irraa booji'a ummataa fi waraanaa hiree jira. Sa'aadaddiin hoogganaa haqa dalagu ture. Imaamu Ibnu Hajar al-Asqalaaniin akka gabaasanitti yeroo tokkotti boojuun horii 40,000 harka Sa'aadaddiin seenee ture. Hunda isaatu osoo mataa isaatiif hin hambifatin warroota qabeenya isaanii irraa roorrifameef qoode. Akkasuma zakaa akka biyyoolessaatitti walitti qabee namoota haqa godhataniif hiraa ture. Mootichi waggoota 20 guutuu musliimoota ficcisiisaa ture. Masjidota heddullee diigee bakka sanitti manneen amantii kiristaanaa ijaaraa ture. Booda irratti biyya musliimoota loluuf osoo gara Azal deemaa jiru bara 1409tti ajjeefame. Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi jaallatamoo hadhaaf asumatti dhaabnaa inshaallah haga yeroo biraa walitti deemnutti fayyaa nuu tahaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.